Duuba nama torban Rabbiin gaaddiseessuuf jechuudha. Sun akka dubbannetti dargaggeessaa fi dargaggeettii jechuudha. Hoggaa jennu kan reefu dubbannee kun katti aanu jechuudha. Dargaggeessaa fi dargaggeettii jechuun intala dubraa takka tan fi shamarran dhalaa dubran warra gartee fi ka dargaggeessaa fi dargaggeettii jechuudha waliigalatti. Warra ibaadaa Rabbii keessa guddate, yaa salaam. Isiinis osuma iima qalbiin ibaadaa keessa guddattee salaata kana jaalatti. Inninis akkasumas salaata kana jaalatti jechuudha. Jara kana Rabbiin guyyaa qiyaamaa isaaniif gaaddiseessaa jedhe. Yaa ta dhalaa Islaamaa mee dhaggeeffadhu, dubartii Islaamaati. Yaa salaam. Yaa ati tan gartee hijaaba kee uffattee Feesbuuka irra suuraa sii gadi hin lakkifne, ibaadaa salaanni ittiin qadoonye, mee dhaggeeffadhu. Salaata ati keessa guddachuu kanaaf gartee Rabbiin guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala si teesse. Naaf isin warra achi jala taa'u Rabbi nu haa godhu. Ammallee maal jee? Warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Tokkummaas dargaggeessa tokko kan qalbiin isaa masjida rarraatu. Azaanee hin azaane, azaanee hin azaane. Je'eetuma kan dhaggeeffatu. Hoggaa azaanii masjida malee hin dhaabbanne. Kan salaata shanuu masjida malee hin salaanne. Yaa subhaanallah. Ammaas warajulaani tahabbaa fillah. Nama lama jechuun kan Rabbii jecha wal jaalatan. Kan jaalala Rabbii wal jaalatan san irratti wajji turan jechuudha. Osuma san irra jiranii addaan deeman, du'aan ta'uu jiruun ta'uu. Ammaas warajulun da'atu imra'atun zaatu husni wa jamaal. Intalti bareedduun bareedduu waan biraa fakkaatu takka honnaa wajji rafeetteeni kan dide jedhe. Yaa subhaanallah. Mee arraan tana gaa akkasii yoo didde jechuu, keessaa yeroo arraa tana keessatti guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii Rahmaan jala teessa. Yoommaas beekadhu, isiinis yoo tokko gurbaan tokko akkasitti yaamee kan diddu taate akkasitti arshii Rahmaan jala teessi jechuudha. Faqaala inni akhaafullah, Rabbiin sodaadha ka je'een intala saniin. Isiinis yookaan Rabbiin sodaadha ka jetteen gurbaa saniin ka didde jechuudha. Ammas warajulun tasaddaqa bisadaqatin, nam tokko kan sadaqaa kannate, fa'akhfaa, ka dhoyse, waan mirgi kannate kan bitaan hin beekne. Kan namni isa cinaa taa'u, namni gama bitaa taa'u, namni gama mirgaa jiru, namni gama bitaa jiru hin beekne jechuudha, waan namni waan mirgi isaa kun kanne jechuudha. Ammas warajulun zakara Allah haale, nam tokko kan makkanumatti taa'ee Rabbi yaadatee gallallaalee jechuudha. Ijji isaa ka booyu, eenyuun samii tana uume, dachii tana eenyu uume, ani eenyuun na uume, eenyuun fayyaa naa kanne, eenyu kan akkanatti ani kun jee gallallaalee kan boo'u jechuudha. Jarri torban amma dubbanne kuni guyyaa qiyaamaa jarri bifa torban qabu kun gaaddisa arshii Rahmaan jala ta'anii jechuudha. Warra kanarraa Rabbi nu haa godhu. Warra gaaddisa arshii Rahmaan jala taa'u Rabbi nu haa godhu jechuudha. Ammallee وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي akki jedhe: إن الله تعالى، ربنا akki jedhe hojii guyyaa qiyaamaadha: أين المتحابون بجلالي؟ Naaf jecha, guddina kiyya jecha warri wal jaalate mee eessa jira jedhe. Yaa subhaanallah. اليوم، har'a mee eessa jiran? أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. Gaaddisa kiyya jalattiin isaaniif gaaddiseessa guyyaa gaaddisni tokko ka mukaatii fi wanni manaatii wanni takka hin jirre, mi har'a eessa jiranii jaaje. Warri Rabbii jecha wal jaalate, Rabbii jecha warra wal jaalatu Rabbi nu haa godhu. Ammallee akki jedhu Rasuul عليه الصلاة والسلام: وعنه قال والذي نفسي بيده لا تدخلون الجنة، Rabbii lubbuun tiyya harka jirtuun kakadhe jannatan seentanii حتى تؤمنوا، hamma amantanitti، ولا تؤمنوا، ammaas hin amantan، حتى تحابوا، ammoo wal jaalattanitti. Namni wal jaalachuu jechuun nama wal jaalanneetu akka ummanni maan tana Ahbaash biyya keessatti Islaamummaan kanummaan dur hidha wal guuru jiru jechuu. Yaa obboleessu, yaa ummata Islaamaa, mee wal jaalattee eessa jirti? Nuti Islaminaan qulqullinaan eessa jirti? Mee ummata kaafiraatii wajjin deemee mushrikaa wajjin harka tokko godhannee obboleessa Islaamaa tokko maaliif hidha guurra? Yoom amanne? Keessa keenyaan hin amanne jechuudha. Nu isin hin amanne jedhi amma wal jaalattanitti, amma khayrii waliin jaalattanitti jechuudha. أولا أدلكم، mee isin qajeelchuu, waan takka yoo isii daleeydan تحاببتم، wal jaalattan? Sun أفشوا السلام بينكم، salaamtaa jidduu teessan facaasa, salaamtaa waliin jechuudha je. Hadiisa Muslimtu odeesse. وعنه، isumarraa odeeffame، أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي، أن رجلا زار أخا له، gurbaan tokko saahiba isaa tokko ni ilaalee, obboleessaa tokko ganda tokko keessatti، فأرصد الله له على مدرجه ملكا، karaa inni deemu sanirra Rabbiin malaayikaa isaaf kaaye, malaayikaatu isa eege. وذكر الحديث إلى قوله إن الله قد أحبك كما أحبته. Sun hadiisni dheerinatti maal dubbate? Eessa deemtaa jeen. Obboleessa kiyya tokkoon bar ganda gamanaa tokko laaluu deemaa jeen. لك حاجة عنده، haajaa ni qabdaa jeen. Isa birarra haajaa duniyaadhaa takka tan gartee deebisuuf deemu hin qabuu jennaan, Rabbii jechaan jaaladhee jennaan, Rabbiin atiis si jaalattee jiraa akka isa jaalattetti jeen jechuudha. Yaa subhaanallah. Du'ammaas akka jee. أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في الأنصار خيس دبتيك لا يحبهم إلا مؤمن. أنصار أمة قرتي مدينة قرتي ورا صحابتك قبلسن ورا قرتي أمة مدينة رابا مكة رابا داني كان قبلسن إسا وانجالتو مؤمن ملي ولا يبغضهم إلا منافق ملي وإسان جبوجي. من أحبهم أحبه الله، نما إسان جالت ربي إسان جالت، ومن أبغضهم أبغضه الله، نما إسان جب ربي إسان جباجي. أتي أمة إسلاما خن مؤمنات كيو وران تنجالت ربي سجالت يجو يو جبتمو ربي سجبا بكدو ورا والجالتو ورا بقى ربي يجو والجالت ربي نوابر منافق ما بيحاسد ما خيسا قم نخنا هاي مالك والجبني أبريسو نتونتون إسلامي توكو حاول جالتنو حاول جبيسمنو حاول ربي جيجو. تنافو ورا والجالتي خيري وليدامي والجل هردف ربنا وعبروتي ورب ياك يا ما قادزا عرشي رحمن جلتا وربنا وعبرو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.